imimmaan dhokataa. Imimmaan dhokataa kophaa kootiin roobsaa. Rakkoof gadadoo koo isumattan obsaa. Gaafan aaree arganu imimmaan kottan aarii baha. Gaafa firri naganu isatu fira naaf ta'a. Kan sakandiif narraa fagaanne anaaf ta'e hirkoo. Gaafa gammachuuf gaddaa anaaf isa firri koo. Inni nani fira kooti jedhee garaa koo itti maddu alagaaf na laata. Iccitii keessa koo imimmaan kottan himadha isatu naaf baata. Imimmaan dhokataa keessa kootti cobsee jechaaf gocha namaa kaayyoo koofan obsee. Kaayyoo koofan fagaadhe teessumni koo halaala. Isatu natti dhiyaata harmee na deesse caalaa. Gadadoo jireenyaa waan baay'een dabarse. Yoon argadhes nyaadhee yoon beelees obsee. Gubaa garaa kootii eenyuttuun himadhu of keessatti dhoksee. Yoon kolfee taphadhu gammadeen isee ta'a. Yaadanna tilmaamtee samiitti tollafee ta'a. Keessa kootti dhokseen obsee ciniinnadha. Har'a yoon callises gaaf tokkon dubbadha. Inni na waliin nyaatee dhugu boru deebi'een na nyaata. Afaan damma dibatee boollatti nagata. Kanaafan imimmaan koo filadhe kan dabarsee nan laanne. Yoon dhabes yoon argadhes kan natti hin jijjiiramne. Gufuun ulee jireenyaa yoo natti ta'ellee bokkuu. Dhiphinni yaaddoo sammuu yoo na cabsellee boquu. Yeroon tokko olii yeroon tokko gadi. Dabareedhaan dhufaa gammachuu fi gaddi. Mucucaadhaaf hin kufu boru ka'een dhaabbadha. Har'a garaaf hin gugguufu kaayyoo koofan jiraadha. Guyyaan guyyaa marsee ofumaaf wal waakkata. Har'aaf birmannaa dhabus boruuf abdii qaba imimmaan koo dhokataa.